Social media irra jira. Akkitti wal barree anaa galgala deemu haflaarra, haflaa jechuun kayya like paartiirra anaa deemu kararra waliin dhufne. Ani nagarree ture, akka dingataa ceekuudhaan kana dhahee. Namni normaalatti amma gizee akkanatti namni waliin dhufu takka nama takka halaalatti firraa ida keessaafuu warra as jiraatu keessa. Warri Suudi Arabiyaa keessa jiraatu ni beeka, takkin warri sheekota amma ni beekan. Maaliif jinniin ifa bahee akka ilma namaa san qaxitaan deemu. Maaliif akka qilleensaa yoo ta'e tarimmoo takkin immoo makfi ta'ee deemaa jechuudha. So nuti ani halkan gizeen deemu waliin dhufnee, halkan kana gizee waliin dhufnu haala silaa inni itti wanni je'ee ceekur'aan. Ani amma na duubaa immoo na duraan waan jiru san hin fahamne. San booda sheekatti gaafadhe jechuudha. Sheeka gizeen itti gaafadhu akkana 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 jee gizeen itti himu, wanna agarsiisuu ni dandeessa naan jee. Een hin danda'a. Walaakin namni kuni nama ilmiiti. Namni ilmi still amangaa ammaan tanatti illee ni haasawu. Ni haasawu jechuun kiyya wal dubbisan dubbisuu ni dandeessa, wal ta'uu ni dandeessa. Walaakin bishar sharxii takkaan yoo jinni islaamaa ta'e qofa. Jinniin Yahudaa takkin jinniin kaafiraa nama goddaati. Nama qaxxaati. Nama ilmoo namaa ni miiti. Walaakin jinnii sirrii yoo taate, ta muslimaa yoo taate, nama miitu. Dhageessee? خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ربي سبحانه وتعالى gartee jinnii fi insi illee uume akka isa gartee maal jaaniif isa akka gabbaraniif. Nuti hundinuu gabroota Rabbiiti. An jinni heerume ajandaa godhuufi miti. Har'a mana keessatti kan hin dhufe san. Ajandaa godhuuf osoo hin ta'e, life reality jiruun haasa'u jira. Jaalattee jirri na qabde, ee na qabde. Bultii jaaranne, ee jaaranne. Ni jaalattaa? Na amni hin jaaladha. Anarraan tana sheekootillee gaafadheet hin jira ture. Koottaa naa deebisaa. Gaafii kiyya. Gaafii kiyya maali? Dhugatti ilmoo irraa dhaluu, waa'ee walqunnamtii saalaa na gaafatanii turan miti. Duuba ilmoo irraa dhaluu ni Waa'ee sanaa danda'amu. Dhiisi, waa'ee sanaa dhiisiiti, waa'ee qunnamtii saalaa maaltu nu galchee miti. Amma wal fuutanii wal Dhaleessanis dhattanii siin jee gaafii isaa naa dhaleessan. Isaa wajji gootee mongoonee jee na gaafanne, sheetichi gootee mongootee naan jee bara. Jee Mullaan mongoonee. sadiif boo isanii minna asirratti dhufatiniiti. Maali baruu kafeete? Sii bee baraan amma. Amma erga wal fuutanii guyyaa 10 ayyee, nikaanoo hin jiramoo gidduu keessan? Nikaan ni jiramoo akkasuma wal fuutan? No, ni kaan ni jira. Eenyu ka maatii keessaa nikaa si hidhe? Brotherii wakiila godhee sheeticha na hidhe. Brotheriin kee moo? Yaa maa brotherii Amma kiyya akkas. Brotherii keessa bira jiru moo ka biyya jiru? No, haas jiru, deeggata deeme. Haas jiru. Amma deemeera moo si bira jira ree obboleessi kee? No, na bira jiru, na bira hin jiru. Har'a gizeen jiddaadhaa dhufu nagarre. Gaggeesseetiin jira almost ba'a. Isaa waliin turtee geggeessitee, amma obboleessi kee tun bilbila isaa fudhee naa kennitee, keessaan naa kennitee, bilbilee fi nikaa hidheera, nikaa akkasiin hidhamtu jinniidha, nama wakkaleeraaf hin jedha. Yaa ni jaa'e. Sheekichi immoo sheeka jinniiti. Ta'e hagamii isa jedhu nu ibsime. Okay. Duraan dursee ani arraan tana mana keetitti akka wanni kuni kijiban taane sheekonni illee ol ba'anii ibsanii jiran na fakkaata. Garuu amma gaafiin kuni uummata hin dhaga'inii fi hangammaan tana na fakkaata miti. Aywa. Okay. Duraan dursee ani waan soba manaa hin feesisu, waan haqiiqaa takka mubeen na gaafachuu jira. An kan hin jiraadhu magaalaa Makkaa keessa. Maqaan kiyya Kasirrii Munaadha. Jinnitti guyyaa meeqa eegeerumte takkin immoo hangamii jettan. Na ani guyyaa almost guyyaa 10 irra dabree, irra dabree immoo ani waa'ee jireenya kiyyaa, even bultii akkamii qabachuu dandeenya, kaan kun akkamii godhamee hajoote, maaliif wanni kun taarika keessa waan jiruuf ikhtibaara takkiin immoo fatanaa naa godhame san arraan tana Mubaarakii fi faamiliin isaa akkaan dabreellee ni beekan, akkasumatti mube jechuun waan kijiba akka hin taane himanii jiranii. Dhugaadha, jinniin yoo ilmi namaa sodaate ni sodaachifti, yoo gartee tanuma dhugaa san tajaalattu ta'e immoo takki yoo kan sodaanne ta'e wanni hin jettu sin goddaatu jechuudha. Anyways, jinni akkamitti heerumtee jettan. Haalli ani itti heerume akka tasaa wal agarre. Akkamitti wal argitan? Akkaataa itti wal agarre dhiisanii namni mubee mubee kanatti deddeebi'u. Maaliif yoo fitan Google keessa seentanii waa'ee jinniidhaa sirrii qoratanii baruu dandeessan jechuu barbaadeeti. Maaliif like background kiyya uummata sila amma sheekonni arra mana keetiin na gaafatan san Mubaarak Musammaa isaan gaafii sanii fi isaaniitiif nan gaafannee beeka. Ka itti na gaafatan deebii uummataaf akka ta'uuf. Daliila hojii fidanii dhugaadha wanni kun ni jira. Seenaa irratti illee ni jira. Dhugatti seenaa Bilqiis illee dubbatanii akkana akkana ture dur gaafa jaahiliyyaa jedhanii dubbatan. Amma immoo warri Akka amma isa dubbatan irra dhiifamaa wajjin an gidduu galuun barbaadu. Isa dubbatan irra akkamitti wal bartan gabaabsiitii kanas nama nageenya dhageessaa rakkateef akkamitti wal bartan. Muumee ammaa tana akka deemanii qushaasha irra akka barbaadan barbaadde moo maali sila? Jechuun ergaan tarfiidhaa wal beellamnee dhufne kirkiriin barbaachisu qaba. Akkamitti wal bartan jinni baruu feena. It's okay. Duraan dursee jinni yaani tokkoffaa ammaan tana amma social media irra jira. Akka itti wal barree anaa galgala deemu haflaarra. Haflaa jechuun kayya like paartiirra. Anaa deemu harara waliin dhufne. Ani nagarree ture akka dingataa ceekuudhaan kana dhahee. Namni normaalatti amma gizee akkanatti namni waliin dhufu takka nama takka halaalatti firraa hidha keessaafuu warra as jiraatu keessa. Warri Suudi Arabiyaa keessa jiraatu ni beeka takkin warri sheekota amma ni beekan maaliif jinniin ifa bahee akka ilma namaa san qaxitaan deemu. Maaliif akka qilleensaa yoo ta'e tarimmoo takkin immoo makfii ta'ee deemaa jechuudha. So nuti ani halkan gizeen deemu waliin dhufnee halkan kana gizee waliin dhufnu haala silaa inni itti wanni jedhee ceekuudhaan. Ani amma na duubaa immoo na duraan waan jiru san hin fahamne. San booda sheekatti gaafadhe jechuudha. Sheeka gizeen itti gaafadhu akkana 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 jee gizeen itti himu wanna agarsiisuu ni dandeessa naan jee. Een hin danda'a. Walaakin namni kuni nama ilmiiti. Namni ilmi still amangaa ammaan tanatti illee ni haasawu. Ni haasawu jechuun kiyyaa wal dubbisan dubbisuu ni dandeessa wal ta'uu ni dandeessa. Walaakin bishar sharxii takkaan yoo jinni islaamaa ta'e qofa. Jinniin Yahudaa takkin jinniin kaafiraa nama goddaati. Nama qaxxaati. Nama ilmoo namaa ni miiti. Walaakin jinnii sirrii yoo taate ta muslimaa yoo taate